Nagaan nagaa irra caalu isiniif haa baay'atu. Kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota YouTube chaanalii Asteer Tube 63, akkasuma immoo MN kan jedhee fi maqaan koo maatii na baasan Masarat Nagaraati. Kanaaf Asteer Tube MN 63, nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu. YouTube chaanaalii kootiif haaraa warri taatanii like, subscribe, like, share, comment gochuudhaan maatii kootti dabalama. Warri maatii koo taatan immoo share gochuudhaan, commentiidhaan, yaada qabdaniin na jajjabeessaa isinii jechuun barbaada. Kabajamoo obboloota koo, ammas irra deebi'ee nagaa Waaqayyo guddaa isiniif haa baay'atu. Jira jirtu, nagaa keessanii? Ammas irra deebi'ee obboleetti keessan Asteer irra deebitee naan hin jedhina. Egaa haala hundumaa keessatti Waaqayyo na gargaaree, ayyaana isaa na baay'isee, haala kam bu'aa bahii hedduutu jiru. Bu'aa bahii hedduun keessayyuu darbee Waaqayyo na gargaaree, YouTubeiin koo monetize ta'ee, akkasumas seera YouTubeii miseensa YouTubeii ta'ee jira jechuudha. Kun immoo anatu ana qofaa itti dadhabee kan hojjete osoo hin ta'in, dadhabbii keessan hundumaati, dadhabbii keenya hundumaati. Isa kanaaf jennaani Waaqayyoo isin haa eebbisu. Obboloota koo guddaa isin jaalladhu, isin kabaju. Yeroo networkiin anaan ganna buusee yookiin immoo networkiin bilbila kiyya irraa badee jirutti, bilbila keessan irratti naa dhiistanii, irratti naa bulchitanii, akkasuma bilbila keessan na jalatti gubdanii na wajjiniin sadarkaa kana geessan, galanni koo guddaadha. Guddaadha. Dhugaa dubbachuuf hedduu tokkoon gammade. Dhugaa natti hin fakkaanne jechuudha. Sababbiin isaa baay'ee tokko nu qore jechuudha. Egaa dhiifama obboloota kiyyaa. Kanaaf jennaani Waaqayyo garuu nu gargaaree, haala kam keessattiyyuu gargaaramnee iddoo kamiyyuu ga'uun ni danda'ama jechuudha. Egaa kabajamoo obboloota koo, gartuu tokkummaa keessa kan jirtanii, ijoollee natti hin kolfina. Egaa biiroo keenya kan akkas nu godhu. Sana obboloonni koo kabajamoo jaallatamoon gartuu tokkummaa keessa jirtanii hundi keessanii na waliin ta'uudhaan gatii guddaa na wajjin, aarsaa guddaa na wajjin kaffaltanii chaanaalii kana guddistanii, Waaqayyo isin haa eebbisu. Obboleettii koo Xajjoo gartuu keenya keessa aarsaa guddaa na wajjiniin kaffalte. Dhugaa dubbachuu fi anis yoon jiraadhe, Waaqayyo nagaaf jireenya nuuf kenne, gati maal bakka maal jedhama, ijoollee, nan deebisa jedhamaati. Oolmaa nama tokko deebisuun dirqama. Dhugaa dubbachuu fi obsa guddaa nama barbaachisa jechuudha. Kanaaf obboleettiin kun haala mijanne keessa teessee innaa monetize isaa erguu jennu baay'ee tokko nu dhibee yookiin nu rakkise jechuudha. Sana keessatti ani haa hafuyyuu jedhee, haa hafu bakka jedhee tan keessa kootti yaadee tureyyuu. Garuu ishiin amma na caala dhiphattee jechuudha. Na caala dhiphattee irra deddeebitee aarsaa guddaa kaffalte. Obboleettiin kun haalli kun Waaqayyo gaditti naaf mijeessite milkaa'eera jechuudha. Adda durummaadhaan obboleettii keenya Xajjoo guddaa naaf galatoomi siin jedha. Waaqayyo si haa eebbisu. Beekumsa kana caalu siif haa dabaluu siin jedha. Akkasuma obboleettii koo Wabii, obboleettii koo Ifaa, obboleettii koo Ifaa yookiin Masarat, akkasuma obboleettii koo Furtuu, akkasuma obboleettii koo Guddee, akkasuma obboleettii koo Amboo, akkasuma obboleettii koo Biksanii, akkasuma obboleettii koo Dassee, akkasuma obboleettii koo Urjii. Hundumti keessanii Waaqayyo gooftaan waaqarraa sina eebbisu, eebbifama. Egaa jaraan hambisa maatii dhaggeeffachaa miidiyaa horaa waan ta'eef, obboloota koo, eebbifamaa, gatii guddaa wajjin kaffaltanii. Namni hin dagadhe jira? Namni dagadhe yoo jiraattan hundumti keessan na of galchaa. Obboleetti koo Amiina. Obboloota koo hundumti keessanii guddaanaaf galatoomaa. Obboleetti koo Dammee, sorry Dammee kiyya. Sammuu koo yookiin yaada koo keessatti yaadaan jira eenyuun dagadhe jedheetanii. Akkasuma eebbifamaa, wal jajjabeessinee dhugaa dubbachuuf. Akkasuma obboleetti koo Boontuu, atillee guddaanaaf galatoomi. Hundumti keessan obboloonni gartuu tokkoffaa, gartuu tokkummaa yookiin wal gargaaruu keessatti argamtanii, hundumti keessan kana sani jedhee tooni fixiinii guddaa galatoomaa isin jechuu jaalladheera. Egaa namoonni haalli mijatee mijachuu baatee, namoonni waan hedduu nuun jechuu danda'u, yeroo isaanii irratti dabarfachuu fi hojii hin qabanii, kanaaf asirra ba'anii hiyyuu waan argannu jechuu danda'u. Garuu namni kaayyoo qabu gara kuteessatti dukkanni hin ifa akkuma jedhamu sana, garaa yoo kutattanii haala kam keessatti iyyuu hojjedhu, hojii harka kee ni eebbisa jedhee Waaqayyo, hojjedhu na waami jedhe Waaqayyos malee, teenya Waaqa waamuun achi jijjiirama hin fidu jechuudha. Garuu hojjennee hojii keenya keessa sanarratti Waaqayyo yoo waamne, wanti Waaqayyo fedha isaa ta'e milkaa'uun hin danda'ama jechuudha. Akkuma beektan, guyyaa tokko doon ol ba'ee haalli naa mijatee baay'ee isaa hin haasa'iin. Muuziqaan itti banamee muuziqaan xumuramaa. Komantiin hin dubbifamu chaanaalii koo jalatti. Maaliif? Yeroo hin qabu, akkasuma dhoskeetanii kan hin fayyadamu. Ta'eetoo jiruyyuu Waaqayyo isin gargaara. Waaqayyo gaditti isin obboloonni kiyya yeroo akkasitti wal gargaartanii, jajjabaattanii, wal kaastanii jettanii, tokko qarshiin nuti asii hojjennee arganne tarii biyya keenyatti waa ittiin godhannee dhumuus hin danda'a. Garuu immoo biyya hambaa kana teessanii seenaa kana hojjettanii, seenaan isin amma hojjettan kuni tarii ilmoo keessaniitti wantichi yoo darbe yoo bade malee, ilmoo keessaniitti illee darbe fakkeenya isiniif ta'a jechuudha. Deebii immoo gaafa humni keessan dadhabee jedhee teessaniidhuma isinumti waan har'a hojjettan kana yoo ilaaltanii, yeroo sana bar, ennaa sana bar kanan hojjedhe, yeroo sanatti bar kanan hojjedhe jettaniitu isiniifiyyuu maastaawasha yookiin immoo yaadannoo ta'a jechuudha. Kanaaf akkasumas immoo beekumsa mataa keessan keessa jiru, yaada keessan keessa jiru karaa ittiin baaftanii dookumentii irra keewwattanii borurraa argachuu kan dandeessan jechuudha. Hin beektan jedhee miti. Wanti tokko itti dadhabuunsaa maaliif? Itti dadhabdanii yoo milkooftanii guddaa tokko namatti tola jechuudha. Guddaa nama gammachiisa jechuudha. Kanaaf jennaan wal barbaachi keenya, waliin ta'uu keenya, akkasuma obboleettii koo Geexuu, dhiifama ijoolleen, egaa xiqqoo Geexuun nu biraa biyya galte waan jirtuufi laphee kiyya keessatti ishiin daganne, ammaaf gara koo dhufuu dide afaan kootti malee jechuudha. Kanaaf jennaan tarii viidiyoo kana boru dhaggeeffatti, lakkaa Masarat na waamne yookiin Asteer na waamne jechuu dandeessi. Kanaaf guddaanaaf galatoomaa, galanni koo guddaadha isiniin jedha obboloota kiyya. Waaqayyoo gaditti isintuu na gargaare asiin na ga'e isiniin jedha. Ammas gorsa yoo qabaattan, yaada yoo qabaattan, yaada keessaniin na jajjabeessuudhaan na waliin ta'a isinii jechuun barbaada. Viidiyoo kana immoo hamma dhumaatti dhaggeeffadhaa. Yeroo dhaggeeffattanii, akkuma beektan, otoo beeksisa irraa rukutiin dhaggeeffannee walaa gargaarru. Maaliif jennaani, wal gargaaruun keenya dadhabuun keenya erga oollee akka wal fayyadutti. Ani viidiyoo nama tokko gaafa laalu kan nama sanaan laala jedhee osoo hin ta'in kan koo ilaala jenne, akkasittiin yoo wal fayyanne gaariidha isiniin jechuun barbaada. Kanaaf jabaadhaa hundumti keessanii. Waaqayyoo nu gargaara, seenaa guddaa hojjettanii isinii jechuu jaalladha. Guddaa naa galatoomaa. Akkasuma immoo haalarraa dhuftanii warri na gargaaraa turtanii, obboleettii koo Siinqee, dhugaa dubbachuuf gartuu keenya keessa osoo hin jiraatiin laaptooppiitti naaf bantee, naaf bulchitee, na gargaarte jechuudha. Yeroo ishiidhaaf mijate. Kanaaf hundumti keessan guddaa naaf galatooma, obbolootan kiyya qaali. Obboloonni gartuudhaan ala taatanii isin beeku hundumti keessanii, hordoftootaaf kabajamtoota Aasteertuu MN, akkasuma obboleettii keessan Masarat, karaa lachuunuu maqaa lachuunuu kan na beektan isin beeku, guddaa naaf galatoomaa. Galanni koo guddaadha. Waaqayyo isin eebbisu. Hedduu isin jaalladha, hedduu isin kabaja. Egaa na jabeessaa, na gorsaa, yoon dogoggora qabaadhe asitti yoo sirreessinaan jedha isin jechuun barbaada. Waaqayyo isin haa eebbisu. Viidiyoo biraanitti amma walitti deebinutti turtii keessan gaarii isiniif haa ta'u. Mana jirtan, haala jirtan keessatti eegumsi Waaqayyo isin wajjin haa ta'u. Isin jaallaa, isin kabajaa, turtii gaarii naaf qabaadhaa. Amma viidiyoo biraa wajjin walitti deebinutti nagaa gaarii.